nan nyaadha namni akka nyaatu nan dhuga namni akka dhugu nan jiraadha nagummaa koon eega akka namni nagummaa isa eegamu taasistee bulchuun kan keeti hojiin keessa inni jalqabas inni dhumas kanuma tariiga qaamni bulchu sunis of ilaaluu qaba akka qaamni amantaan tokko keessattuu amantaan Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa nagaan bahee nagaan akka galu kan hin barbaannetu bulcha taanaan nageenyi hin beeku seenaan afaradu dubbii seenaa keessatti guddaa iddoo guddaatti katabame kan darbudha waa'ee namaati kaa nama 30 oltu ajjeefame amma naannoo sanaatiin kiristaanonni durumaayyuu lakkoofsa isaanii muraasadha nama 30 irraa kaastee nama 200 immoo buqqiste jechuun lafa sana duwwaa taasiste jechaadha duguuggaadha jechaadha bifa kanaan jooree jaawwaree qabeenya horatee jiru kana irraa gaafa buqqa'u abbaan hin dubbanne maalare iyyuu qabu boos qabu kun dhaabbachuuti qabaa gaddas dubbataniiru garuu yoom dhaabbata kamisiin isaanii sarkisaallee amma sana bal'achuunsaa kan agarsiisu kan hunda keenya sassaabanii qabu amma bulchiisarra kan jirtan mootummaarra kan jirtan seenaan isin gaafachuutiif jira yoom dhaabbata isa siin jedhe haaloo waggaa 150 deebisna jedhanii warri dubbatan jiru boora akkamitti yaaddoodhaan jiraanna moo yaannee jiraanna namni yaadu hojii caalaa hojjechaa deema namni yaaddoo hojiin hojjetu hattuuni yoo na argannan kulfa yoo na argu baatanii nan hata jettisa jedhan sana